Maal seete abbaa? Guyyaa guutuu taa'ee itti yaadaan ture. Maaliif akka akaakaan dhaabbata Shaabaa Snacks keessatti na hin barbaanne amma reefu naaf gale. Innis sababii keef. Si. Eeyyee. Si. Afachu. Sababii namichi dulloomaan sun sitti dubbateef situ balleesse naan jettaa? Amala isheen koo osoo beektu sababii keef naan jettaa? Afachu, meeshaa Shaabaa Snacksiin kan kooti. Guyyaa tokko waajjira isaanii keessatti na argitee beektaa? Dhiisi Amma malee waa'ee kana keessaa dhaabbatichaa maali? Dagadhu. Ani waa'ee duriin haasa'aa jira. Waa'ee waan darbe. Yeroo dheeraadhaaf ciistee ciistee erga turtee booda guyyaa tokko hirriba kee keessaa dammaqxee, haa, akka mucaa kee guddisuun sirraa eegamu yaadatte. Waan barbaachisu hunda guuttee asitti na fudhatte. Garuu immoo baay'ee barfattee turte. Balleessaa keeti. Osoo yeroodhaan na fudhatteetta ta'e silaa mana ikushumaa ilanii kana keessatti hin guddadha ture. Akkamitti balleessaa? Silaa seeboo waliin carraa wal fakkaataan qabaadha ture. Tole. Maal sitti fakkaate? Na dhaga'aa jirta miti? Akkan sin kaballe. Waan kana sirriitti irratti haasofnee turre. Si'a meeqarra deddeebi'ee akka yaalaa ture sitti himnee dongaanis sitti himeera. Yeroodhaan si fudhachuudhaaf yommuu dhufne harmee keetu nu ari'ate. Harmeen kee naman dhageessu, egaa si ukkaamsine si fudhachuu qabna turre. Eeyyee, Maal kun gochuu amaluma qabna keeti turre? abbaa. Ati waan gootu hunduma isaa irratti nama balleessaa kee irra keessu tokko barbaadda. Nama komachuu malee gonkumaa kun dogoggora kooti jechuun beektu. Tooba. Ati ammayyuu ijoolleedha, har'a osoo hin taane guyyaa tokko guddattee dubartooti hammam akka rakkisoo ta'an ni hubatta. Isaaniin amansiisuun salphaa sitti hin fakkaatin. Dubartooti uumama abaaramoodha. Ela, kunoo ammallee dubara jireenya koo keessa hin galle komachaa jirta. Tole, na dhiisi. Waan jettu si dhaga'eera. Aaraa jirta, sababii kanaaf aarii keenya irratti ba'uu barbaadda. Sirraa beekama, garuu na dhiisi. Akka yaalee ture irra deddeebi'ee sitti himeera. Dhimma kana ilaallatuun yoo barbaadde deemtee harmee kee komachuu dandeessa. Sitti himeera. Anaan garuu na dhiisi. Kunoo egaa amma naaf galeera. Osoo jalqabumayyuu sirraa dhalachuun natti hafeera ta'e gaarii ture. Cubbuun koo tokkichi maal akka ta'e beektaa? Dumisoo Shabalaalaan abbaa koo ta'uu isaati. Maal? Kanaafin bara jireenyaa koo guutuu asiif achi jecha adabamaa jiraadha. Ijoollee mana gaarii keessatti abbaa isaanii biratti dhalatan wajjin dorgomaa jechuudha. Baranis hojjechaa hin jiru. Yaa Waaqa ko. Mucaan kun nama raachuuf jedha. Nagaan boqodhu, qaalii koo. Amma boqodhu. Akkan siif gadde argiteetta. Kanaaf boqodhu. Sin jaalladha.